saabannu yaada keenya sassaabachuudhaan mallattoo fannoo gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoositiin qaama keenya yeroo sadeef mallatteessannu maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokko. Ameen. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokko. Ameen. kabajamtoota jaallatamtoota maatii Waaqayyoo, kabajamoo abbootii koo lubootaa, obboleewwan daaqonootaa, abboolee farmoolii, obboleewwan faarfattoonni hundumtuu akkam jirtu? Innagaamu sagaleen keessan akkam turtanii? Akkamiin sa'aatii kana eegdanii? Ni galateeffamuun amala isaa galanni horii isaa kan ta'e maqaan Waaqayyoo kan ulfaatee kan kabajame nuuf haa ta'u. Akkasuma isa waamnee kan biraa hin hafne biraa hafteellee kan hin beekne deessoo haadha isaa dubroo Maariyaam maqaan ishee kan ulfaatee kan kabajame nuuf haa ta'u. Akkasuma ergamoota Waaqayyoo toloota qulqulloota hundumaa akka kennaa aangoo isaaniitti maqaan isaaniis kan ulfaatee kan kabajame nuuf haa ta'u. Sagantaa keenya guyyaa har'aa kadhannaan eegallee jirra. Kanatti aansuudhaan faarota waliin faarfanna. Jecha sagalee kanaan afaana jettu. Lakkii gorfamii gorfamii yaa namaa. Lakkii gorfamii gorfamii yaa namaa. Abaaboon har'aa bor biyyoodhumaa. Jecha sagalee Waaqayyoo kana tokkummaadhaan waliin faarfanna. Lakkii gorfamii gorfamii yaa namaa gorfamii. Lakkii gorfamii gorfamii yaa namaa gorfamii. Abaaboon har'aa bor biyyoodhumaa. Abaaboon har'aa bor biyyoodhumaa. Lakkii gorfamii gorfamii yaa namaa gorfamii. Lakkii gorfamii gorfamii yaa namaa gorfamii. Abaaboon har'aa bor biyyoodhumaa. Abaaboon har'aa bor biyyoodhumaa. Kitaabni qulqulluun siif lallaabameera. Lubbuu kee fayyisee sitti himamee jira. Lakkii gorfamii gorfamii yaa namaa gorfamii. Lakkii gorfamii gorfamii yaa namaa gorfamii. Abaaboon har'aa bor biyyoodhumaa. Abaaboon har'aa bor biyyoodhumaa. Qaabbanni abiddi si fuuldura jira. Mootummaan Waaqayyoo dhufee dhi'aateera. Lakkii gorfamii gorfamii yaa namaa gorfamii. Lakkii gorfamii gorfamii yaa namaa gorfamii. Abaaboon har'aa bor biyyoodhumaa. Abaaboon har'aa bor biyyoodhumaa. Tolummaa keef miti lubbuun kee turuni. Gaabbee akka galtuuf argatte umurii. Lakkii gorfamii gorfamii yaa namaa gorfamii. Lakkii gorfamii gorfamii yaa namaa gorfamii.
sonsenin sababa yakake maloje tirame sirresim sake lake gorfame yanama gorfame lake gorfame yanama gorfame ababonarra borbiyaduma ababonarra borbiyaduma lake gorfame yanama gorfame lake gorfame yanama gorfame ababonarra borbiyaduma ababonarra borbiyaduma abba faru kana kan sama karma kayya kon faatu ngala tinu no faatu kanachan